YouTube irratti erga subscribe kuma tokko fi sa'aatii kuma afur guutannee seera YouTube guutanne two step verification yeroo guutanne kaane apply jechuun fida. Apply goone kana booda maallaqa nu isaaba Google AdSense yookaan Google dhaan yeroo wal irrattiine kana booda maallaqa nu isaaba. Har'a immoo Google AdSense kana irratti namoonni hedduun maallaqaan faanamaa guutani. Google AdSense kana seera isaa guddisaniiti kan namni hedduun keenya yaadda'u. Garuu haala xiqqoodhaan Google AdSense dhaaf YouTube wal qabsiiftanii maallaqa irraa argachuuf sa'aatii kuma afuriif subscribe kuma tokko two step verification dhiyeenya dabalame two step verification itti guutanii right green afur isiniif apply gootanii gama Google wal irratti hitanii maallaqa argachuuf gama account baankii keessanitti dabarfachuuf karaa xiqqoodha. Namoonni maallaqaan isiniif guutu jira. Namoonni seera isaa jabaa godhani. Kana booda namni video kana ilaale email keessan namatti ergitanii namni isiniif banuun gonkumaa hin jiru. Namni kamiyyuu video tokkoon irra deemee isiniif waraabeen jira. Namni YouTube irra dalagachuudhaaf fedhii qabdan kotta. Irra guddeessi shamarran keenya yeroo ofii gubuu dhiisanii gama YouTube live waraabanii yeroo baay'ee irratti hojjetaa jiran. Yeroo baay'ee irratti hirmaataa jiran argaan jira. Shamarran keenya gama YouTube deebi'anii jiran. Kanaafuu video kana namni YouTube banachuu jettaniif namni banattanii jirtan namni sa'aatiin isiniif hin guunne. Video bakka hundattiin isiniif gadhiisa ilaaltanii apply godhatanii Google AdSense dhaaf YouTube dhaaf Google AdSense wal irratti hitanii beeksisni isiniif gadhiifame maallaqa argattanii kana booda. Kanaafan video iddoo hundatti isiniif gadhiise yalla nafaana bu'aa wanna takka hin rakkatanu two step verification isinin agarsiisa. Sa'aatii kuma afur subscribe kuma takka yeroo guuttatan two step verification lakkoobsa isin duraa hin banne lakkoobsa beektanu lakkoobsa mattaawqaan bitattan lakkoobsa yookiin maatii keessanii namni biyya alaa jirtan irratti galfachuu qabdani waa'ee two step verification video qobaatan itti deebi'a. Kanaafuu obboleewwan kiyya naga kotta na hordofa yalla kana booda hin rakkatanu. AdSense banachuudhaaf YouTube keessan sa'aatii yoo guute apply gochuudhaaf nam tokko utuu gaafatiin email keessan namatti ergin haala isin agarsiisu kanaan guuttattanii jalqaba Google Chrome keessa galtani. Nama hundaaf share godhaa kanaafan video bakka hundatti gadhiisee ijoolleen hundaa arganu namni YouTube irra dalagachuu jedhee kan seechi dalagatu kan waan hundaa akka isin galuutti isin agarsiisanii Google Chrome irra galtani. Amma apply gochuuf deemaa Google Chrome irra galtanii akkasitti waggaa inni isinii fide duraan ni beektani gaa waan kana isin barsiisan ture YouTube keessan irra galtan Google Chrome irraan. Warri laptop qabdan silaa ni beektan jedhee yaada. Erga irra galtanii desktop site tuqaa gaaraa sadii kana tuqxanii kunoo desktop site jettu kanarra kana godhattanii ni guddisa jechuudha. Akkanatti isiniif guddisa. Walumaan eegaa anumaan eegaa gizee inni akkanatti isiniif guddise YouTube studio keessa galuudhaaf isin eeyyama jechuudha. Tarii waan kana mee nafaana bu'aa sana booda profaayilii tuqxanii profaayilii YouTube keessanii profaayilii tuqxanii YouTube studio jettu kana gadi qabdani. Asirratti na hubadhaa. Warroonni YouTube studio bilbilarraa qabdan gubdanii kaatanii asiin seentanii boodeeffachuu isin dandeessani. Warroonni immoo hin feene immoo asirraa cimsanii gadi qabdan YouTube studio isheettura cimsanii gadi qabdanii open new jettu kana isii jalqaba irratti akkana rukuttani. Sana booda diimaan mallattoo YouTube gama jalaatti tokko eksiin bira jiru isinii dhufaa isa akkana rukuttani. Isa kana hunda immoo isinii galuu dide YouTube studio yoo jabaala keessanirraa gubdanii kaatanii asiin dhuftanii bakka YouTube studio yeroo gattuxxanii qaxxataa isin seensita. Ni beektan jedhee yaada gaa irra hedduun keessanii warroonni YouTube irra dalagdanu ni beektanii warroonni dalaguudhaaf immoo yaada qabdanu har'a akkaataa itti apply godhanu akkaataa itti AdSense banatamu akkaataa gara maallaqaatti deebi'uu dandeenyu isin agarsiisa gaame. Asirra gizee dhuftanii mallattoo doolaaraa kan rukuttanii mallattoo doolaaraa amma gaa kompiiteraatti guddateera mallattoo doolaaraa isii kan rukuttan kunoo. Mallattoo doolaaraa isii kan akkana gar rukuttanii qubeessaa jechuudha. Asirratti amma mee gadhaa obsaan obboleewwan kiyyaa isinii akkanatti hin fidu. Isinii wanti inni fidu isin agarsiisa kotta. Isinii akkanatti fida. Kana dirqama hubachuu keessan dirqama. Asirratti sa'aatii kuma afur isin barbaachisa. Kun garuu kuma afuriif 116 guutee jira. Green bobeessee raayitii godhee jira. Tayyib asirratti immoo subscribe kuma tokko isin barbaachisa. Karuu kun kuma 5,272 seera isaa guuteera. Gara kanatti isa gadi kanatti ofumaaf isiniif green bobeessanii raayitii godhanii jiran. Inni gama kanaa boba'ee hin jiru. Apply fideen jiru. Two step verification
kan dhiyeenya YouTube irratti bahe dirqama kana gochuu qabdan. Duraan 3 qofa ture amma 4 goote. Amma apply jechuun finne 2 step verification kana xuxxanii quxurii keessan itti guuttattanii kana yoo hin beekne yeroo biraan isin agarsiisa 2 step verification Google keessan inni yoo amma isin agarsiisa na fageessa mee isa verify ta'e isin agarsiisa amma. Asirratti apply jechuu hin finne jechuudha. Maaliif seerri isaa hin guunnee fi kanaafuu isa apply ta'e immoo asirratti akkuma argaa jirtan 2 step verification guutamee jira green right afur nu bobeessa jira seerri isaa guutameera jechuudha. Kanaafuu nuti immoo amma maal goona beektanii apply isiettu kana xuxneetiyyi seenna isi apply jettu kana isi kana xuxxanii seentani amma an guutummaatti isin agarsiisa inshallah. Gizee seenne kun asirra nu fida. Asirratti kun duraan egaa godinyaa koo tokko kun emailiin asirratti inni olii amma isin agartan kun asirratti seera YouTube nam fudhadha fakkeenyaaf akka seera warra makiinaa ofanullee seera qaba wanti hundi seera qaba miti seera YouTube nam fudhadha kan jedhudha. Isii olii kanattu step 1 fakkeenyaaf step tokkoffaa isii amma dan jettee jirtu kana yoo garru kuttanii maal isinii fida barreeffama dheeraa isinii fidu ol harkiftanii tiyye gama jalee harka bitaaratti raayitii xuxxanii amma kun of duuba deebi'uu illee danda'u duraan godinyaa kiyya takka godhee of duuba gama ol harkiftaniiti quxurii tokkoon isii awwalaa kana rukuttanii jechuudha. Isii amma giriin irra jirtu kana isii rukuttanii gama harka bitaatti raayitii jirti raayitii irratti gootani. Seera YouTube waan hundaa qeebaleera kan jedhu. Seera YouTube qeebaleera waan hundaa kan jedhu firmaa raayitii itti gootanii gama harka mirgaa wagga dhadhan immoo accept yookiin wanni jettu jira barreeffama lama isinii fidhi isin gama mirgaatti aantu keessa rukuttanii gizee isin xiqqoo isii daqiiqaa muraasa booda dan kan jettu kana isinii fiddi. Amma gara step 2 tti dabarfanna. Step 2 Google AdSense dhaan walitti hidhuudha amma. Google AdSense dhaan walitti hidhannee gara maallaqaa bakka inni itti nu darbu gara akkaawuntii keenya akka nu darbu gochuudhaaf step 2 walumaan laallaa akkana gaxxuxxani. Obsaan eegaa. Step 2 kana gizee dhuftan kunoo as jala start bakkeetti hojjetti kunoo. Ni agartan miti isii akkana gacuqaaftani. Waa inni fiduu walumaan laallaa. Sambooda akkanatti isinii fidaa. Yoo akkanatti wagganni isinii fidee kunoo qasxii wajjirti wanti gurraatti kana isii xuxxani. Kana filannoo 3 isinii fida. Asirratti baay'ee eeggachuu qabdan asirratti. Filannoon 3 kun obsaan eeggadhaa. Start of duuba deebi'e jechuudha yaani. Filannoon 3 inni isinii fide kuni isii gurraatti kan akkana yoo gaxxuxxanii kana dura inni oli kana dura guutattee AdSense kuni qaba emailiin kun fakkeenyaaf duraan AdSense ittiin banameera moo hin banamne isin kanama dhiiftanii isii walakkaa xuxxan isin cinqii kana dhiiftanii isii walakkaa akkana gurruttan hin banamne jechuudha kan dura bakka nuti haaraa banannaara waan ta'e naan emailii kanatti hin banamne sana booda akkas gizee gad dhuftan continue jechuu jirti. Continue gama mirgaa kana isii akkana cuqaaftani. Isinitti ifataara miti abbaan fedhe guutachuu danda'a. AdSense guutuun uma xiqqoodha yaani biyya jijjiiruu hin dagattanu malee asirratti emailii an qabu hunda isaa ol sinaa baasee jira. Emailii kamirratti banachuu feetaan jedha. Isin immoo asirratti eeggachuu qabdan. Emailii ittiin banachuu feetan sana an amma emailii kanaan banachuu waan hin fedhuuf isarratti hin gaxxuqa. Ifa isiniif ta'ee emailii kana haa fudhatu walumaan laalla. Amma gama YouTube gama AdSense na fudhatee jira jechuudha. Gama AdSense na fudhatee jira. Asirratti gaawwanni isin baay'ee of eeggachuu qabdan. Asirratti of eeggannoo guddaa godha. Kunoo your website inni jedhu kuni YouTube keenya ofumaafuu fidee itti galcha inni asirratti YouTube fidee itti galchee jira. Akkas yoo xiqqoo si ol harkifne asirratti filannoo lamaanuu fi nu fidaa isin immoo yes isiyettu kana isii jalqabaarraa gootani. Asirratti gaawwanni isin kasaartanullee wanni asitti sirreeffachuu qabnu kwaantarii kanarratti. Biyya kanarratti yoo sila Itoophiyaatti naaf kaffalamuu feetan Itoophiyaa. Yoo sila biyya Ameerikaa yoo feetan Dubaayitti naaf kaffaluu feetan Dubaayitti. Kanaafuu asirratti of eeggannoo guddaa gootani. Kunoo asirratti kwaantarii bakka filadhu jedhu kanatti kunoo qasxii wayii jirti wanni gurraatti an xiyya isinitti qabee isii akkas wagga tokkoof cuqaaftanii biyyoota addunyaa hunda fida. Kanaafuu nuti Itoophiyaa godinyaan kun Itoophiyaatti maallaqa fudhachuu waan fedhuuf akkana ol harkifna. Itoophiyaa barbaanna amma. Baay'ee wanti isin eeggachuu qabdanu asirratti jechuudha. Akka hin dogoggorre Itoophiyaa kan jedhu kana adda baafannee erga jennee akkanatti irratti rukunna. Itoophiyaa warri TikTokii sa'aatiin asirratti dhumee jira profaayilii gaxxuqaa gama YouTube kottaa na daawwadhaa guutuu isaa achi argatu. Jechuun biyyi akka Itoophiyaa ta'e kunoo Itoophiyaa jechuu erga adda baafannee amma ol harkifanna. Isiniif galee
wagga achii dhuftan asirratti yes gochuu no hin gootanu yes gootanii asirratti biyya keessan erga Itoophiyaa filattanii Itoophiyaa qofa osoo hin taane biyya feetan filattanii sen yaani biyya maallaqni sun itti naafa kaffalu feetan booda asirratti biyya jijjiiruun ni jabaata ni beektanii miti rakkoo guddaadha of eeggannoo guddaa gootan asirratti Itoophiyaa irratti maallaqni akka kaffalamuuf Itoophiyaa goone jirra sana booda akkana ol harkiftanii xiqqoo akkana ol harkiftaniitiyyi seera kana hundumaa nan qeebala akkamma sila steepii 2 isin agarsiise jalqaba irratti seera kana steepii 1 jechuudha asirratti seera AdSense hundumaa nan qeebala kan jedhu firmaa gochuudhaaf yes isiyattu kana firmaa gooneerra amma farramneerra yoo nuti firmaa kana irraa kaafne kunoo bakki create account jedhu kun tuquu hin danda'u amma kanaafuu seera kana qeebaleera fudhadheera akka nama dubbisee waan hunda fixeetti jechuudha seera AdSense kunoo hunda isaa asirratti isinii fida kana fagoodha asirratti seera AdSense kana guutuusaa dubbiseera fudhadheera naaf ta'a basmaa gochuu fakkeenyaaf raayitii kana yoo xunne basmaa gooneera jechuudha yaani farramneerra firmaadha amma farrameen jira jechuudha kanaafuu create account dha amma xumurree jirra gara fuulduraatti deemna create account amma walumaan laalla ofii isaatii gara AdSensetti na fudhatee jira AdSenseen ofii isaatii gara AdSensetti na fudhatee jira kana booda maaltu guutamaa waliin ilaalla daqiiqaa 9 ga'ee jira warroonni TikTok irratti na hordofaa jirtan gama YouTube dhaqaati achitti waan hunda guutuu isaa ilaalaa isiniin jedha yalla guutuu isaa YouTube jalatti ilaalaa warri TikTok asirratti gaa wanni isin sirriitti guutuu qabdanuu asirratti gaa obboleewwan kiyyaa isinitti mul'ata jedhee yaada asirratti wanni isin guutuu qabdanuu asirratti amma yoo akkas gad harkifne individualiin kun fakkeenyaaf bakki qalamiin jirtu kun filannoo lama isiniif kaa'a inniyyuu ofumaaf itti isiniif guute jira yoo akka carraa irra hin jirre ta'e individual iseettu kana irra kaa'attanii isiin xiyyatti isiniif qabe kana maaliif yoo akka carraa irra hin jirre jechuudha isiniif galee kanaafuu asirratti dirqama eeggachuu qabdanii dirqama akka kan bizineesaa ta'uu hin taane kan gilliiti waan ta'eef individualii godhattanii inni gama lammaffaa kanatti amma gaa asirratti wanni isin guuttachuu qabdanuu kun cinqii wanna isin cinquu mataa isin dhukkubsu tokkollee hin jiru akkatti kanaafuu an AdSense gizee meeqa koodiinaa dhufee itti guuttadheen jira kanaafuu sirriitti ilaaltanii asirratti amma neemii kanarratti maqaa jalqabaa irratti maqaa keessan guutuu qabdan fakkeenyaaf maqaa YouTube guutuun hin ta'u jira nam tokko maqaa YouTube guutuu hin ta'u nam jedhu hin guuttanii rakkoon tokko jiru isin agarsiisame ammaan asirratti kan adda isinii baasuu wamtiin barbaadee fi kunoo asirratti Rio Shaafi kan jedhu kun maqaa YouTube kiyyaati poostaa koodiin ni dhufa jechuudha maqaa YouTube kiyyaati garuu asirratti immoo Keeniyaa jedha jaleen kun yoo agartan ta'ee fi barreeffamni sirriitti hin mul'atu maqaa YouTube kiyyaan itti guute jechuudha rakkoon tokkollee hin jiru hin soraatina isa ittaan immoo isa sirrii inni kun immoo Saalii Shee Huseen Itoophiyaa poostaa Jimma 00 Itoophiyaa kan jedhu kana akkuma isin argaa jirtanu wanna takka rakkoo hin qabu kanaafuu inni an kana isin agarsiisee fi gara sana deemneeti waliin ilaalla kanaafuu asirratti maqaan neem jedhu kana irratti fakkeenyaaf akkuma argaa jirtan maqaa itti guuteera maqaa isaallee waamuu barbaade godinyaa kiyya tokko hanga akaakayyuu guuttanis rakkoon tokko hin jiru rakkoon tokko hin jiru asirratti kanaafuu hanga akaakayyuu guuttaniitu jenna maqaa asirratti steepii 1 isa jedhu steepii tokko kunoo fakkeenyaaf adres line 1 isii jedhan irratti tokkoffaa irratti jechuudha erga maqaa guuttanii kaatanii asirratti Itoophiyaa jechuu guuttatan Itoophiyaa Oromiyaa isin barbaachisu xinqiin kana hunda Itoophiyaa keessa waan ta'eef Itoophiyaa jettanii rakkoon tokko hin jiru yoo Oromiyaa jettanii fakkeenyaaf yoo Jimmaa ta'e yoo Adaamaa ta'e fakkeenyaaf Itoophiyaa Oromiyaa yoo jettanis rakkoon tokko hin jiru fakkeenyaaf Itoophiyaa yoo jenne fakkeenyaaf hin dandeenya fakkeenyaaf Itoophiyaa jennee akkas goonee kaanetti Oromiyaa yoo jennes rakkoon tokko hin jiru fakkeenyaaf Oromiyaa jennee fakkeenyaaf godinyaa kun Jimmatti fudhachuu barbaada waan ta'eef Jimmaa yoo jennes rakkoon tokko hin jiru akkuma feenetti Jimmaa yoo jennes rakkoon tokko hin jiru yoo dhiibnes rakkoon tokko hin jiru asirratti immoo poostaa koodii fakkeenyaaf mee isin agarsiisaa kottaa poostaal koodii jedhamtu poostaa koodii jechuun adres line 2 irratti bakka piiniin kun itti isiniif dhufu jechuudha mee isin agarsiisa wantatti
Kunoo waraqaa akkanaa kana jechuudha. Poostaa koodii waraqaa akkanaa kana amma quxurii afuriitu qofa qabda asirraa maaliif 1026 kunoo akkuma argaa jirtan 1026 waraqatti isii maala poostaa koodii isii maala 1026 tayyib mee deemnee waliin guunna isii kanarraa akkuma argaa jirtan asirratti obboleewwan kiyyaa asirratti fakkeenyaa fi asirratti maal goona beektanii paa ogoone egaa kaane fakkeenyaaf qubee guddaa anis guutan rakkoon qabu tokkon tokkon jiru fakkeenyaaf qubee gurguddaa hin guutaane paa o tuqaa gootanii inni iyyuu ofumaan siqaa ba o XO akkanatti goone fakkeenyaaf rakkoon qabu xiqqoo guutanii yaani asirratti xiqqoo guutanii gurguddoo guutanii umta rakkoo tokko fiduun jiru. Kanaafuu xiqqoo yoo gootanis rakkoon tokko hin jiru. Xiqqoo gootanii fakkeenyaaf kanarraa buttanii amma poostaa koodii isii piiniin irratti nuu dhufu jechuudha. Piinii fakkeenyaaf 1026 haa jedhu mee dhaqeetan arragaa gaxame ammoo kunoo asirraa akka wal hin darbine jechuudha 1026 akkuma argaa jirtan isii kana kunoo 1026 jetti. Tayyib poostaan kun isii koodiin irratti nuu dhufu piiniin jechuudha piinii irratti nuu dhufu piinii beektanii miti isii asirratti itti guunna jira jechuudha. Amma eessatu nu hafe poostaal koodiidha. Poostaal koodii kana fakkeenyaaf amma fakkeenyaaf goddinyaan kun jimmatti dhufaaf isaaf. Jimmatti dhufaafi poostaal koodiin kun googelii keessaa illee argattanii fakkeenyaaf Itoophiyaan fakkeenyaaf Jimmaa Aggaaroo warri Finfinneetti guuttattanu 1000 meesiin agarsiifame googelii jala galee. Kanaafuu yoo Addis Ababaa ta'e 1000 guuttan yoo bakka biraa ta'e immoo yoo dhiiftanis rakkoon tokko hin jiru. Warri baafachuu dandeessan ni baafattanii warri immoo hin feene ni dhiiftanii. Kanaafuu asirratti maal guuttan amma kan Jimmaa fakkeenyaaf amma maaliin guuta beektanii 00 guute dabarfadha 00 tokko lama sadii afur qalas 00 gootanii dabarfattan jechuudha asirratti. Ifa isiniif ta'e asirratti immoo bakka inni itti isinii dhufu fakkeenyaaf bakka poostaan kun itti dhufuuf jechuudha yaani asirri gadi asirratti 0 erga guunne poostaal koodii guunne kaane bakka inni itti dhufu fakkeenyaaf goddinyaan koo Jimmatti waan ta'e jennaan fakkeenyaaf Jimmaa jedheetuman dhiisaan. Jimmaa yoo agartan miti Jimmaa itti guuteera bakka fudhatee jira rakkoon tokko hin jiru kana keessa rakkoon tokko hin jiru. Asirratti foon nambarii isin gaafata optional jechuu yoo feete hin guuttaa yoo feete hin dhiifta asirratti jechuudha. Tayyib amma irra deebiin isin agarsiisa gaa. Asirratti bakka qalamaa kana erga sila asii fide bakka qalamaa kana fakkeenyaaf yoo akkana gaxxuxxanii bizinesii immoo maal isii fide jedhaa isin immoo bizinesii waan hin barbaanneef individuaalii kanarratti dhiifattanii sun rakkoon tokko hin jiru obboleewwan kiyya. Filannoo lama gizeen isinii fide kun bizinesii lama individuaalii si olii rakkaatan yaani yoo injirre jedheetan. Kanaafuu obboleewwan kiyya irra deebinee waan takka fakkeenyaaf yeroo biraallee itti sirreeffachuu hin dandeessani amma asirratti Hasan biyyaa jedheera Itoophiyaa Oromiyaa Jimmaa jedheera yoo rakkoon qabu kun yoo Jimmaa jechuu dhiiftanis yoo Oromiyaa jechuu Itoophiyaa hundaanuu ni gaha asirratti poostaa koodii 1026 guuteera asirratti adres line tuurratti jechuudha. Asirratti poostal koodii 00 godheera gara gadiitti Jimmaa godheera lakkoofsa yoo beektan yeroo biraatti guutuu dandeessani. Ifa isiniif ta'e wanni isin asirratti eeggattanu maqaa kana yoo dogoggortan illee yeroo biraa edit gochuu dandeessanii individuaalii si'eettu kana qofa sirreeffattanii bizinesaa fi kana qofa adda baafattanii kana maal tafe amma xumurre jirra. Lakkoofsatti guutuu dandeenya dhiisuu hin dandeenya optionaalii yoo feetan guutaa yoo feetan dhiifta jechuudha yeroo biraa kunoo. Lakkoofsa jechuun yeroo biraa yoo feetan guutaa yoo feetan dhiifta asirratti optionaalii jechuun yoo feetan guutaa yoo feetan dhiifta. Kanaafuu amma guuttannee jirra jechuudha waan hunda. Isinitti ifa ta'eera miti amma maaltu nu hafe kunoo gara gadiirra jirti. Fakkeenyaaf amma tun diskitooppii saayitii irraa yoon kaasee isin agarsiise diskitooppii saayitii achitti godhee dhufe jechuudha. Amma wanti hundi xumurameera ifa isiniif ta'e submit iseettu gal jedhee kana kunoo submit iseettu gal jedhee kana akkana rukunna. Amma gaa wanti hundi xumuramee jira gara intanaatti nu fudhatan jechuudha. Kanaafuu wanna hundaa fudhatanii waan ta'e jennaan qaxxixaa gara eessaatti nu fudhatanii gara YouTube stuudiyootti fudhatanii sa'aa 24 booda mee walumaan laallaa gara inni nu geessu walumaan laallamee amma obsaan eegaa. Akkuma isin argaa jirtanuu tu steppiin kuni obboleewwan kiyya asirratti gaa steppi tuun hanga ture guyyaa takkallee kan torbiillee turuun jira haga tureetiyyi isiniif ni deebi'a. Maaliif AdSense kana irratti
montaayizii fakkeenyaa fi seera YouTube seera AdSense eegeera mastaawoqiyaa irra gadhiifamee maallaqa argachuu ni danda'a mastaawoqiyaa irra gadhiifamee fakkeenyaaf hin gamaagamaaranii booda giriinii bobeessa jechuudha. Amma kan agartan kun giriin akka dan jedhetti isiniif bobeessa jechuudha. Taayib isteeppi asirratti immoo isteeppi 3 kanarratti isteeppi sadaffaa kanarratti waan hundaa kuni aga guyyaa sa'a 24 seerrisaa sa'a 24 illee ni tura guyyaa 10 turuu danda'a 15 turuu danda'a hanga tureetiyyi sana booda congratulation jechuun isin dhufa baga gammadda YouTubeen si fudhateera maal kan jedhu jechuudha. Sana booda isin dabarsa. Kanaafuu obboleewwan kiyyaa kanaaf wanni isin dhiphattan tokko hin jiru yeroo aggeessan keessumaa baatanii yeroo biraa dhuftanii ilaaltanii amma tun ture sa'aatii booda dan isi fakkeenyaaf isteeppituun kuni booda naaf giriinii ta'a kun immoo sa'aatii 24 guyyaa torbii tokko aga ture dhufuu danda'a jechuudha. Kanaafuu YouTube keessan dirqama dura otoo apply otoo monetize hin gootin otoo sa'aatii gara AdSensetiin dabarfatin jechuudha. Dirqama waan hundaa ilaaltanii copyright video nama waan hundaa ilaaltanii qulqulluu gochuu qabdanii kanaafuu gamaaggamaa jiranii mee fudhatee moo hin fudhanne kan jedhu tarii video biraa keessatti walitti deebina nagaannaa jiraadhaa galatooma gaafilee YouTube waa hin qabdanuu asirratti kaa'aa yoo inni fudhatee hin fudhanne video itti isinii deebi'a galatooma.